Guyyaa hafe kana irraa haa fayyadamnu duuba. Wanni godhuu qabnurraa dura gartee duuba manaasika hajjiitii fi umraati. Nama Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Rabbi isaa laaffise, dalagaan arra gartee dalagamtu guddoon tame, obboleeyyan kiyya? Alhajju wal umra. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra gartee amata dhufu hajjii fi umraa godhu Rabbi nu haa taasisu. Warra amma gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaanii mijjeessee arra gartee duuba hajjiidhaaf gariin qophaawaa deemaa jiru, gariin gartee duruu achi jiru, Rabbi isinii mijjeeyse duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isiniif haa qeebalu. Wanni namni dalagu keessaa guyyaa 10n kana keessa hajjii fi umraa guyyaa kana keessa godhuudha dalagaan gurguddoon keessa. Maaliif? Rasuulli Rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam? Al-umratu ila al-umra jee gartee duuba. Namni tokko umraa takka godhee, eegasii umraa takka wayta godhe gartee duuba maal harkate jennaani, kaffaaratun limaa baynahunna baynahumaa. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amata gartee 10llee maan taane, amata 5llee maan taane, umraa takka gootee umraatti aanu amata irraa maan taane, amata 10tti maan taane, 5n maan taane, namni umraa takka godhee umraa takka godhe waan jidduu san jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii dhiifama godhaaf jee rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. والحج المبرور أمو حج قل كل تاتي ليس له جزاء إلا الجنة. الله أكبر. Akkasi duba أخرجه البخاري ومسلم. Namni arraan tana wanni dalaguu qabu keessa maali? Hajjii fi umraadha jechu. Warreen gartee duba maasha Allah arraan tana Rabbiin isaanii qoodee achi jirtan, هنيئا لكم, milkooytanii. Rabbi beeka isin milkeeyse, Rabbi isin gammachiisu. Hajjiin qulqulluun galanni isii jannata malee hin jiru jee duuba. Maasha Allah. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kheyrii biratti hin dhaabin, obboleessa kiyya, facaasi duuba. Kheyrii facaafadhu. Addunyatti muratta, aakhiran muratta. Guyyaa akkaan haajamtu gartee duuba hasanaanni si dhufuu ta'a بإذن الله تعالى. بارك الله فيكم. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuhaa beeysisu duuba. نعم, lammaffaa maali? المحافظة على صلاة الفريضة والنوافل. أحبتي في الله, wanni gartee guyyaa 10n kana keessa akkaan itti xiyyeeffannee, akkaan itti xiyyeeffannee dalaguu qabnu keessa salaata fardii yeroodhaan, ummanni dhiiraa jamaa'aadhaan, dubartiin mana keessan keessatti yeroodhaan salaata fardii salaatuudha, obboleeyyan kiyya. Maaliif? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa maal je? وما يزال عبد ما وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. جاء واني ربي قرتي ربي برتي أكان ربي برت جالته مالي وان ربي درك ما سيقول ويت قرتي دوبا دليد ويت حجاب خي أفت ويت قرتي دوبا أتي طاعة ربي قوت طاعة جار سخيتي قوت ويت قرتي أتي ربي سبحانه وتعالى وان إني درك ما سر خاي قرتي صلاة حجاب وان ربي درك ما سر خاي قرتي دوبا أتي قوتي ربي برتي سنجالة ما دوبا إيه واجبة وان قرتي درك ما سر جو kagartee duuba yoo dhiifte itti gartee qixaaxamtu, yoo dalayde gartee duuba sadarkaa Rabbi itti harkattu jechuudha. Waan gartee fedhu dalagee fedhu dhiisaa miti duuba, waajiba jechuu. Kun waajiba Rabbi subhaanahu wa ta'ala dirqama sirra kaaye duuba. Tanaaf namni waajiba Rabbiin irra kaaye dalagu, wanni Rabbiin gartee akkaan jaalatu sani jee duuba. Eegasii hoo, sunnaalee hoo, sunnaalee dalaguun hoo maali jennaani, ولا وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. Haga gartee duuba natti dhiyaatu irraan deemu jee gartee duuba sunnaalee dalaguudhaan hagaan isa jaaladhu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ربي سبحانه وتعالى nu haa beeysisu duuba. Yaa Rabbii keenya, warra gartee duuba itti dhagahee warra dubbatee cusuu miti dalagu Rabbi nu haa godhu. Warra caqasee gartee callisuu miti gartee warra caqasee itti dalagu Rabbi nu haa taasisu. اللهم آمين يا رب العالمين. Obboleeyyan akhiraa, duuba sunnaalee kana keessaa salaatu duha, salaata gartee duhaadha. Salaata gartee wayta gartee eega gartee bari'e, osoo zuuriin duran gahin, osoo gartee eega bari'ee gartee aduun baate booda ifii gartee osoo zuuriin gahin jidduu kana gartee salaata salaatan, raka'a 2 haa ta'u, 4 haa ta'u, 6 haa ta'u, 8 haa ta'u, irra gartee irra gadaantiin maal? Raka'a 2, salaatu duhaa jaanin. صلاة الأوابين jee rasuul Rabbii عليه الصلاة والسلام. صلاة الضحى jee rasuul Rabbii عليه الصلاة والسلام. صلاة الأوابين maal jechu? Warreen gartee duuba salaata nama gartee tuubaa heddummeessuuti je. Nama Rabbi gama Rabbii deebi'u heddummeessu, warreen dalagaa gaggaarii dalaguudhaan gama Rabbii deebu, gabrootan Rabbii warreen gartee gama Rabbii tawwaabuun, awwaabuun. صلاة الضحى صلاة الأوابين jee rasuul Rabbii عليه الصلاة والسلام. Salaata san gartee duuba jabaadha. Guyyaa kana keessa jabaadhaa, isin hin dabrin, takka illee gartee guyyaa tokko isin hin dabrin. Insha Allah jabeessaa salaata. Akkasumatti raka'aa 12 salaatu. Maaliif? Rasuul Rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam? Namni raka'aa 12 salaate, man sallaa jee Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam fi yawmi 12 raka'a, namni raka'aa 12 salaate sajdatan taxawwu'an gartee duuba sunnaadha jechuudha, buniya lahu baytan fil janna. Akhrajahu Muslim. Allahu akbar! Laalime waan namni harkatu, laale obboleeyyan keenya, way namni harkatu keessa raka'aa 12 namni guyyatti salaate, Rabbiin jannata keessatti mana jaaraaf je. Obboleeyyan kiyya, dalagaa gartee duuba guyyaa 10n kana keessa dalaguu qabnurraa walii himaa jirra. Dhihaadha. Baarakallahu fiikum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hundi keessaniyu bikka jirtanitti Rabbi isin bira haa jiraatu. Rabbi subhaana wa ta'ala gartee nama hundaahu yaadaa muraada isaa Rabbi haa guutuufi. 12n tun tami duuba? 12n tun, obboleeyyan kiyya, raka'aa subii lameen duraati qabi duuba. Raka'aa lameen duraa, salaata subii dura raka'aa lama sunnaa salaatu hin lakkisin. Eegasi raka'aa gartee afur salaata zuurii dura, raka'aa afur salaata zuurii dura, raka'aa afur salaata zuurii dura. Eegasi ammallee raka'aa lama salaata zuurii booda, raka'aa lama salaata zuurii booda, raka'aa lama salaata zuurii booda. Meeqa taate jechuu? Saddeet taate jechuu. Allahu akbar! Saddeet. Maaltu hafe? Afur qofa hafe. Afran raka'aa lama makriba booda, raka'aa lama ishaa'ii booda, 12 jechuu. Akkasi duuba sunnaalee tana jabeeysi duuba. Raka'aan lama salaata subii dura, raka'aan afur salaata zuurii dura, raka'aan lama salaata zuurii booda, raka'aan lama salaata makriibaa booda, raka'aan lama salaata ishaa'ii booda. 12n kana gartee duuba jabeeffadhu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa si haa jabeeysu. Namni raka'aa 12n tana salaate jee Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata keessatti mana isaa ijaara jee. Warra salaate jannata keessatti manni ijaarameef Rabbiin guddaan nu haa taasifatu. Allahumma aamiin. Na'am. Khattiyaan, obboleeyyan kiyya, assiyaamu, soomanuudha gartee duuba. Soomanuudha, ummata keenya, soomanu. Raka'aa gartee sunnaa kabiraatillee kaafee salaata witriiti, obboleeyyan keenya. Eega ishaa'ii booda raka'aa takka haa taatu, raka'aa sadi haa taatu, raka'aa shan haa taatu, witri witri gartee duuba. Witriin qari raka'aa takka, raka'aa sadi, raka'aa shan, torba akkasitti deemtu jechuudha. Yoo dandeesse takka maal hin salaanne, obboleessa kiyya, ol kaatee raka'aa takka Allahu akbar witrii jettee raka'aa takka yoo salaatte siif gaha duuba. Ammoo hin dhiisin. Wanni godhuu qabdu maal? Guyyaa mirqaante qofa qama. Guyyaa gartee duuba afaan kaayyette salaattee guyyaa kana dhiisuun hin taatu duuba. Hin ta'u, obboleessa kiyya. Salaataa miti kun, ibaadaa miti. Ibaadaa agguu mirqaanan godhanii, agguu fedhan gartee duuba agguu dadhaban dhiisanii miti. Tanaaf inshaa Allah Rasuuli Rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam? Ahabbul a'maali ila Allahi adwamuhu wa in qal, o kama qaala nabii sallallahu alaihi wasallam. Irra jaalatamtuun dalagaadha Rabbi biratti tahagguu mirqaananii gartee duuba buna quufanii, duuba gartee barcaa quufanii gartee duuba kaanii salaatanii miti. Kanaa miti, obboleessa kiyya, obboleettii, dogongora kun. Kun irraa gartee dogongora fahama. Fahamii dogongoraati gartee duuba, obboleessa kiyya. Raka'aa takka maan taane guyyarraa salaati duuba. Guyyarra wanni Rabbi bira jaalatamu san. Rabbii wanni fadhu gartee duuba adwamuhu, namni irratti gartee duuba dawaama tahu. Namni irra gad dhaabbatee irra sabatee guyyarraa dalaguu qaba. Namni salaata duhaatis guyyarraa salaati. Salaata gartee witiriitis guyyarraa salaati malee hagguu feete salaattee hagguu feete dhiisuu miti. Yaa ikhwaanii, kanaa miti jechuudha. Tana duuba soomana gartee duuba baatii tana keessa wanni gartee gamoo qamoo guyyaa 10n kana keessa wanni hojjetamuu qabu keessa soomana soomanu. Namni dandeessan hanga guyyaa Arafatti, Zulhijjaa guyyaa takkarraa haga guyyaa sagalitti namni soomanuu danda'a. Namni danda'e gartee guyyaa afur, guyyaa shan, guyyaa jaha, guyyaa sadii, guyyaa lama, guyyaa takka, haguma dandeesse irraa dum. Maaliif jennaan, Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam dalagaa gaggaarii Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam dubbate keessa waan gartee duuba jiruuf jecha. Tanaaf inshaa Allah namoonni gariin gartee duuba akkamitti gartee duuba baatii tana keessa gartee duuba wanni gartee soomanaan jirtu. Ikhwaanii, mazhabni afranuu, Hanafiyya, Maalikiyya, Shaafi'iyya, Hanaabila, Hanbali, ummanni afranuu gartee mazhabni afranuu gartee duuba maal jaan gartee duuba soomana gartee guyyaa kana keessa soomanu irra walii galanii jiran gartee duuba. Agartee namni gartee duuba soomanuu danda'a jechuu gartee duuba. Mazhabni hundi irra walii galee jira gartee duuba. Nam tokko namni khilaaf hin jiru, obboleeyyan kiyya. Ibnu Uthaymiin rahimahullah maal je? ولنسأل هل صيام من أعمال الصالحة je gartee. Mee wanni gaafii gaafannu je, warra soomanni hin jiru jau, warra soomanni hin jiru jau, maal gaafanna jee gartee duuba? Wanni jennuun soomanni dalagaa gaarii mi, dalagaa gaarii miti moo, dalagaa gaarii mi? Dalagaa gaarii. Eega dalagaa gaarii taate duba, ولهذا جعله الله من أركان الإسلام، فالصيام بلا شك من الأعمال الصالحة، حتى قال الله تعالى حديث القدسي: الصوم لي وأنا أجزي به. صومن خومن خية أنا قلت قلت أكسمت. ابن باز رحمه الله إن اللي قرتي دوبا مالجي: ولكن عدم صومه صلى الله عليه وسلم العشر لا يدل على عدم أفضلية صيامه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمري قرتي دوبا قد تعرض له أمور تشغله عن الصوم، وقد تدل على أفضل الأعمال الصالحة في أيام العشر، حديث ابن عباس. قرتي دوبا خليل ولي أودي سني أيما قرتي ما قرتي دوبا ما من أيام، حديث قرتي دوبا ابن عباس، ما من أيام. إمام أحمد، إمام الترمذي، إمام ابن ماجه، إمام قرتي أبو داود، imaamonni gurguddaan kun hundi gabaasan gartee duuba Ibnu Abbaas irraa dalagaan gaggaariin guyyaa kana keessa dalagamtu Rabbi biratti akkaan jaalatamti jechuu hadiisa irraa agarree. Tanaafuu soomanni gartee duuba Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wasalaam soomanuu dhabu waan adda addaatiif jecha gartee ergamaan Rabbi soomanuu dhabuu mala, ammoo gartee duuba akka dalagaa gaarii ta'e ergamaan Rabbi nuu hime. Hadiisa sanirra dhaabbanneeti namuu soomanaa jechuudha. Maasha Allah, dalagaa gaggaarii waan ta'eef jechuudha. Naam. Eegasii maalitti dabarra, obboleeyyan keenya? Sadaqaa heddummeeffatu insha Allah. Baatii tana keessa wani dalaynu keessaa maali? Sadaqaa heddummeessu insha Allah. Rabbi nu haa laaffisu. إن الذين يتلون كتاب الله، ورين كتاب الله قران جي رسول رب سبحانه وتعالى، سورة القرتي فاطر كيست آية ديمي سقل رانك صدومي، إنسان ننقرتي قرتي كتاب ربي قرأ، وأقاموا الصلاة صلاة صلاة، وأنفقوا مما رزقناهم، وأن نتساني خير خنة سرا وعلانية، رويسنيت اللي ملسين قرتي دوبا مالتو قرتي دوبا يرجون تجارة لن تبور gartee duwwanni isaan kajeelan naggada khasaaraan qabne san kajeelan. ليوفيهم أجورهم، ربي سبحانه وتعالى isaanii galchuuf ta'a gartee duba galata isaanii، ويزيدهم من فضله، tola isaan irraa illee dabaluuf ta'a. إنه ربي غفور araaramaadha، شكور galatoon fata rabbi سبحانه وتعالى. Akkasi gartee duba waatii kana keessa wanni gartee duuba godhuu qabum keessa sadaqa. Shanaffaan gartee duuba takbiirtaa heddummeessu, takbiirtaa heddummeessu, obboleeyyan keenya. Maaliif? Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa gartee Imaamu Ahmad odeyse keeysatti, akkasumatti gartee duuba Daara Qutni, akkasumatti gartee duuba imaamoonni gartee biraatilleen ka odeysan maal jee? ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه العمل فيهن من هذه الأيام العشر. Guyyaan akkanatti Rabbi biratti jaalatamu hin jiru jee Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Tanaafuu maal godhuu qabna jennaan, maal jee Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam? Eegasii فأكثروا فيهن, heddummeeysaa jee gartee isii keessatti. Maal jechu? من التهليل، لا إله إلا الله جتشو، والتكبير، الله أكبر جتشو، والتحميد، الحمد لله جتشو. تنافو قرتي تكبيرتا الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Tun gartee duuba takbiirtaa mutlaqa jaaniin gartee duuba namuu gartee duuba bikka deemutti, bikka taa'utti, bikka ciisutti, salaata dura, salaata booda, namuu gartee guyyaa Zulhijjaa kana gartee arra irraa eegalee haga gartee ayyaamu tashriiq guyyaa gartee duuba 13ffaa asrii boodatti dhaabuu danda'a jechuudha. Taan immoo ta muqayyadii gartee duuba wayita gartee halkan Arafarraa ta'e eegaltuu jira. Wayita gartee guyyaa ciidarraa eegaltuu jira. Ka gartee duba salaata booda namu masjida keessatti wayita halkan gartee ciidarraa eegalee haga gartee ayyaamu tashriik booda. Ta ammallee gartee duba tama gartee duba halkan guyyaa Arafaan seene guyyaa 8 ollee halkan sagalaffarraa illee ta'e eegaltuu ni jirti. Akkasit duba kun hundinuu tagartee duuba gadhiifamtuu taatee namni bikka hunda godhuu danda'uu fi tagartee muqayyad gartee yeroo isitti gartee duuba kopxeeytee yeruma gartee duuba guyyaa ciidaa haga gartee ayyaamu tashriik guyyaa sadeen hanga guyyaa 13ffaa salaata asritti gartee duuba guyyaa ciida gartee duuba ganamarraa eegalee haga gartee duuba halkan iidaa jechuudha. Halkan iidaa, naam, halkan iidaa wayita gartee غروب الشمس guyyaa Arafaa ollee halkan gartee ciidaa wayita aduun seenterraa eegalamee. Haga gartee ayyaamu tashriiq guyyaa 13ffaa asrii irratti gartee duuba achi dhaabbatte jechuudha. Tun muqayyad tun gartee duuba ta salaata booda masjidatti jaantan jechuudha. Akkas taan immoo gartee mutlaqni amma gartee jechuu dandeessa. Maaliif jennaani Rasuul Rabbii jee alayhi salaatu wassalaam guyyaan gartee duuba kudhanan kana dalagaa Rabbi biratti akkaan jaalatamtuudha gartee jee tanaafuu maal jee heddummeessa Allahu akbar jechuu subhaanallah jechuu alhamdulillah jechuu duuba takbiirtaa jechuu dandeessa bikka hundatti duuba Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar laa ilaaha illa Allahu Allahu akbar Allahu akbar walillaahi alhamd akkasi dubu siiqan insha Allah duuba obboleeyyan keenya tabiraa wanni gartee duuba godhuu qabnurraa gartee duuba insha Allah rabbiin nu haa mijjeessu obboleeyyan keenya gartee duuba zikrii heddummeessuudha gartee duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aala bikka deemnutti gartee duuba Rabbii yaadatuudha. Subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah Allahu akbar walaa hawla walaa quwwata illaa billah. Maaliif Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa gartee duuba Bukaarii fi Muslim man dhakaranii fi nafsi dhakartuu fi nafsi nama na yaadate Rabbiin gartee duuba lubbuu isaa keessa na yaadate ni yaadadha jee. Waman dhakaranii fi mala'i minan naasi ummata tokko keessa taa'ee ka gartee kana yaadate ذكرته في ملأ أكثر منه غرتي دبو وأطيب نما إسر غرتي ملائكة غرغدو غرتي مقربوت برتي مكا إسا دبت نجي نما نما برتي غرتي ندبتين فارسين كل كل ليس أني لين غرتي نما غرتي دوبا إيه إيه نما غرتي دوبا ملائكة غرغدو برتين إسا غرتي دبت نجي غرتي دوبا هدو غرتي دوبا ذكر هدو ميشرو ونور برباش إن شاء الله تعالى ربي سبحانه وتعالى غرتي دوبا ربي نها لافسو Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa mijjeessu Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee nu haa laaffisu Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee Rabbiin hamtuu Rabbi nurraa haa qabu yaadaa muraada keenya nu haa guutu obboleeyyan keenya Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal jee gartee duuba akthiruu dhikra Allaahi agartee duuba heddummeeysa akkuma Rabbiin jee gartee duuba fadhkuru Allaaha qiyaaman wa qu'uudan wa alaa junuubihim gartee duuba fadhkurullah rabbiin dubbadha haala gartee dhaabbattaniin haala teeysaniin haala ciiftaniin akkasuma torbaffaan insha allahu ta'ala istighfaara heddummeeysu obboleeyyan keenya guyyaa kana keessa rabbiin araarama gaafatu rabbi subhaanahu wa ta'ala akka nu araaramu gartee duuba فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا رب سبحانه وتعالى خرا gartee duuba obboleeyyan keenya ittiin gartee waa hedduu harkattu istighfaara jechuun waan laaftuun seen suuratu nuux ayata 10 irraa hanga 16 irratti ilaali وقلت استغفروا جئين قرتي أرارما قافدنا ربي خيسا إنه كان غفارا ربي خنما أرارما مالف جنان يرسل السماء عليهم مدرارا ربي سبحانه وتعالى روب إسني روب سكرتي دوبا ويمددكم بأموال وبنين إلمان هدو قبين يهدو ربي سني خنا قرتي دوبا ويجعل لكم جنات هيرو سني خنا ويجعل لكم أنهارا لقين سني خنا ما لكم دوبا مالف قرتي دوبا مالف ربي خنا قرتي دوبا هن قدفنا قدنا يساملو جي ربي سبحانه وتعالى ربي قرتي دوبت تناف استغفار وبليان كين خرا رزق ربي تياركتن خرا قرتي ربي سبحانه وتعالى أرارم ربي تياركتن خرا قرتي دوبا ربي سبحانه وتعالى إلمان استسيخن خنا قرتي دوبا إيقسي أما اللي قرتي دوبا سديتفان قراءة القرآن يا أحبتي في الله قرآن الدميسو wanni baatii tana keessa guyyaa kadhanan kana keessa dalagunni keessa quraana heddummeessinu quraana qaroo heddummeessuudha insha allahu ta'ala maaliif rasuuli rabbii maal jee alayhi salaatu wassalaam man qaraa harfan min kitaabillah namni gartee harfii takka kitaaba rabbiirra qubee takka qaree ija gartee duuba rabbiin subhaana wa ta'ala gartee duuba galata isaa galche gartee duuba bi'ajrii azza wa jalla gartee quraana san qara'uudhaan gartee duuba hasanaata gartee duuba 10 argata jee gartee duuba 10 argata لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف ألف لام ميم جتشون قبيتك كامتيجي ولكن ألف اللين قبيتك لام اللين قبيتك ميم اللين قبيتك قبيتك رتي ما ركت نمني حسنات خون أركتا يجو وني قدموك أبو خيسا خنا دوبا akkasumatti obboleeyyan keenya namni gartee rabbi isaa laaffise kudhanan kana gartee keessa guyyaa gartee duuba arafaa guyyaa gartee iidaa udhiyyaa qaluun waan gartee duuba akka gaaritti barbaachisu waan dalagamuu qaburraahi insha allahu ta'ala rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa laaffisu rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa mijjeessu akkasumatti gartee obboleeyyan keenya kudhanaffaan gartee duuba kudhanaffaan Obboleeyyan keenya gartee duuba salaata ciidaa gartee duuba saniif akka gaaritti qophaa'uudha gartee duuba haala kanaan insha Allahu ta'ala yoo Rabbii keenya biraan taate duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa laaffisu. Haala kanaanii duuba guyyaa kana dabarsuu qabna insha Allah. Yeroon kun nurra hin dabrin, daqiiqaa nurra hin dabrin, sakandii nurra hin dabrin, nutii gartee duuba kheyrii dalagate malee insha Allahu ta'ala nutii kheyrii dalagate, nutii gartee guyyaa kana keessa istighfaara heddummeeyse, salawaata heddummeeyse, araarama Rabbi kadhate, sadaqaa heddummeeyse, salaata gartee sunnaa heddummeeyse, soomana soomane, akkasitti gartee duuba guyyaan kun akka gartee duuba guyyaa qiyaamaa dalagaan teenya tun hundinuu walin nu qabamtee, maal guyyaa qiyaamaa miti, qabrii keessatti nu dhuftu insha Allahu ta'ala, achin nu booharsitu, achin nu wajji waahila nu taatu, saahiba nu taatu jechu. Gaafa namni tokko si bira hin jirre san saahibni kee maali jechu? Amala saaliha, dalagaa gaggaari, waan ati arraan tana dalaydu gartee, waan arraan tana ati gartee duuba sitti ulfaatee dalaguun gartee sitti ulfaatuutu boru ammoo akkaan saahiba sii ta'a duuba. Alhamdulillah jetta duuba. Fuula bareedaa ta'e dhufa jee Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Dalagaan namaa qabrii namaa keessatti akka nama gartee duuba bareedaa tokko si dhufa. Uffata bareedaa urgaawaa. Maal jettaan beeyta? Eenyu ati? Qabrii keessa jirta, nam tokko si bira hin jiru. Eenyu ati jettaan? Eenyu? Ani bar dalagaa teete. Abshir je'an gartee duuba billadii yasurruka. Abshir, waan si gammachuu sinin si dhufe sin ja'a duuba laal. Mee ilaali, mee rakkoo san keessatti namni abshir sin jedhu, cinqaa san keessa namni gartee abshir, gammachuunin si dhufe, ati gartee duuba waan dalaguu gaafa addunyaa gubbaa turte nama gartee duuba kheyriitti jabaatuu turte, kheyrii dalaguu turte, wayita namni hamtuu dalagu ati kheyrii dalaguu turte, wayita namni gartee hamtuu carraaqu ati kheyrii carraaquu turte, wallaahi Rabbiin kun gartee fajazaaka Allahu gartee duuba kheyran huna Rabbiin gartee akkanatti galata sii galche. Eenyu sitti haasawaa beeyta? Dalagaa teeti sitti haasawaa bara. Ajaa'ib wallaahi. Akkana jee Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Akkasumatti gartee nama hamtuu dalaguus dalagaan hamtuun isaa akkasumatti itti dhufti duuba. Walciyaadu billah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warreen dalagaan isaanii maaliif hadiisa keessa maal jee Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam? Wayta nama tokko qabrii keessa kaayanii biraa garagalanii biyyee gartee irra deebisan ni dhagaa jee shukumsa kophee nama gartee biyya irra deebisee. Yeroo san jee Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam, salaanni inni salaatu gara mataatiin teessi jee gartee duba. Allahu akbar. Laalime, salaanni inni salaatu gara mataatiin teessi jee. Yaa subhaanallah. Eegasii hoo soomanni inni soomanu gara mirgaatiin taa'a jee. Yaa Allah. Laalime, eegasii hoo wanni inni gartee duuba zakaan inni kannatu kara gartee duuba bitaatiin ta'a. Kara miilaatiin waa inni dalaguu ture, al'amru bilma'ruuf, fira inni maxxanfatuu ture, toltuu inni dalaguu ture, silatu rahim wanni inni godhuu ture, sadaqaan gartee inni gartee kannuu ture, kun hundinuu gara miilaatiin teessi je Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Si galee? Akkanatti dalagaan gaariin marsiteeni tokkolleen gama kiyyaan seenuu hin dandeessan ja'an jee duuba. Tanaaf obboleeyyan keenya, dalagaan irra dalagannu boru saahiba keenya jabaan warri nu haa booharsuu taa'u isa insha Allahu ta'ala. Rabbi subhaanahu wa ta'ala soomana keenyaas Rabbi nurraa haa qeebalu, salaata keenyaas Rabbi nurraa haa qeebalu, dalagaa sadaqaas Rabbi nurraa haa qeebalu, kheyrii nuti dalaynu Rabbi nurraa haa qeebalu, waan gartee xiqqoo nuu haa guddisu, ta dogongorre irra nuu haa dabru. Rabbi subhaanahu wa ta'ala bikka jirtan isin biraa jiraatu insha Allahu ta'ala. Sagantaa biraatiif waan hin deemuuf jecha, obboleeyyan keenya, insha Allah amala saaliha kanan dagatina, salaata sunnaan dalagatina, sadaqaan dagatina, soomanan dagatina, quraana qara'uun dagatina, zikriin dagatina, istighfaaran dagatina, salawaata Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam irra buusuun dagatina. Kheyrii dalagadha, kheyrii gadde heddummeeffadha, waan kheyrii daawwadha, waan kheyrii caqasa, waan kheyrii dubbadha. Guyyaan 10n kun ni kakkaawamaa deema, numa deema. Nama keessa kheyrii dabarfatu Rabbi nu haa godhu. Guyyaan kun ni deema duuba, warra kheyrii keessa dabarfatu Rabbi nu haa taasisu, warra kheyrii keessa carraaqqatu Rabbi nu haa, warra sobame Rabbi nun godhin, warra shayxaanni sobe Rabbi nun godhin, warra nafsiyyaan sobde Rabbi nun godhin, warra gartee addunyaan sobde Rabbi nun godhin, warra waa helli sobe Rabbi nun godhin. Rabbi subhaanahu wa ta'ala dilii teenya nu haa araaramu, amwaata keenya Rabbi rahmata haa godhuufi, xiqqaa keenya Rabbi nu haa guddisu, guddaa keenya Rabbi rahmata nu gartee Rabbi gartee nu haa guddisu, xiqqaa keenya nu haa guddisu, guddaa umrii Rabbi nu haa dheereysu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala obboleeyyan keenya bikka jirtan isin biraa jiraatu. Guyyaa jum'ataa gartee insha Allahu ta'ala. Guyyaan jum'ataa guyyaa gartee bi'iznillaahi ta'aalaa Rabbiin subhaana wa ta'aalaa nagayaa fi fayyaan walitti nu haa deebisu. Guyyaan jummata as deemu Zulhijjaa guyyaa 4ti yoo Rabbii keenya biraan taate, insha Allahu ta'aalaa. Gartee duuba Rabbi subhaana wa ta'aalaa, gartee duuba Rabbiin guddaan ni dandaha. Guddina isaatiin, jabeenya isaatiin, Rabbiin guddaan subhaana wa ta'aalaa obboleeyyan keenya gartee duuba Rabbi nu haa milkeessu. Yaadaa muraada keenya nu haa guutu, yaadaa muraada keenya nu haa guutu, haajaa teenya Rabbi nu haa guutu. Rabbi hamtuu nurraa haa qabu, balaa Rabbi nurraa haa qabu, haasida Rabbi nurraa haa qabu. Guyyaan iidaa yoo Rabbi jee guyyaa 29 taha. Guyyaan Arafaa gartee 28, guyyaa gartee Khamisaati, Arba'aati insha Allahu ta'ala. Arafaan guyyaa Arba'aat taati insha Allah. Ciiddi guyyaa Khamisaat taati. Duuba insha Allahu ta'ala Khamisa dhufu jechu, Khamisa dhufu jechuudha. Gartee duba ciida Arba'aan dhufu ammoo yoo Rabbi jee maal guyyaa Arafaati. Guyyaa gartee duba 10ffaa, guyyaan Arafaa gartee duba guyyaa, naam, guyyaan Arafaa guyyaa gartee duuba sagalaffaati. Guyyaan sagalaffaa guyyaa Salaasaatti akkas, guyyaa Salaasaatti. Obboleeyyan keenya, guyyaan Arafaa guyyaa Salaasaa dhuftu. Warri gartee amma halkan Salaasaa jirtan, Salaasaan akka gartee dhuftu. Waalaikum assalaam warahmatullaahi wabarakaatu. Guyyaan Arafaa Salaasaa dhuftu, guyyaan ciidaa Arba'aa dhufu jechuu inshallah. Arba'aan guyyaa iidaatti Arba'aa dhufu jechuu yoo Rabbi jedhe inshallah. Akkasi quba qabaadha, itti qophaawaa, Arafaaf qophaawaa, ciidaaf qophaawaa inshallah. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nagaya fayyaa waliin nu haa deebisu. Jazaakumullahu khairan, baarakallahu.